Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun oduu galgalaa isiniif qopheeffannedha. Waldaan qulqullootaa yaa'ii mooraa keessatti waggoottan 33 darbaniif qulqulleettii mana kiristaanaa fi lammii biyyaaf gama oomishuutiin tajaajila miidhagaa raawwachaa dabarsuusaa ibse. Waldaan qulqullootaa tajaajiltoota furaa manneen kiristaanaa fi manneen barumsaa binnatii qo'annaa fi qorannaa rakkoolee hiikuu danda'an irratti akkasumas akka biyyaatitti rakkoolee hawaasummaa irratti dhaqqaban hojiiwwan garaagaraa irratti bobba'uu waggoota 33 lakkoofsiseera. Hojiiwwan isaa ammas itti fufiinsaan hojjechaa kan jiruu fi bu'aa qulqulleettii mana kiristaanaa mirkaneessuu irratti hojimata garaagaraa diriirsuun hojjechaa akka jiru hojii gaggeessaa olaanaa waldaa qulqullootaa kan ta'an barsiisaa Waasihuun Balaa ibsaniiru. Qulqulleettiin mana kiristaanaa afaanota adda addaatiin akka barsiistu karaa kan baneedha kan jedhan ammoo walitti qabaan waldaa qulqullootaa kan ta'an obbo Kaasaawwan Hayilamaariyaam gama kitaabolee hiikuutiinis waldaan qulqullootaa adda dureedhas jedhaniiru. Obbo Kaasaawwan itti dabaluudhaan yeroo jalqabaaf itti gaafatamummaa fudhachuun miidiyaa elektirooniikii televezyiinii barumsa wangeelaa kan kenneedhas jedhaniiru. Waldaan qulqullootaas torbee darbeerraa kaasee guyyaa yaadannoo hundeeffama waggaa 33ffaasaa kan kabajaa jiru yoo ta'u bu'aa bahii hedduu keessa darbuun bu'aaleen argaman olaanaa akka ta'anis ibsameera. Sirna dogmaa fi qannoonaa qulqulleettii mana kiristaanaa eeguuf hayyoonni mana kiristaanaa cinaa dhaabbachuu akka qaban ibsame. Seerota mana kiristaanaa laamsheessuuf hojiilee adda addaa abshaalummaa fi akka irraanfataman ni hojjetama. Sirna dogmaa fi qannoonaa qulqulleettii mana kiristaanaa eeguun barbaachisaadha kan jedhan barsiisonni mana kiristaanaa hayyoonni mana kiristaanaa seericha eeganii eegsisuutu irraa eeggamas jedhaniiru. Akkasumas manni kiristaanaa dogmaa qajeelfama fi sirna ishee eeguu itti gaafatamummaa akka qabdu himameera. Mana ofii eeguuf dursa dallaa ijaaruun akkuma dirqama ta'u mana kiristaanaa kabajamtee akka dhalootaa dhalootatti dabartuuf sirna dogmaa fi qannoonaa ishee eeguun barbaachisaa akka ta'e kan kaasan ammoo Ri'iisa Ma'imraan Yohaannis Taamiruun itti gaafatamummaa kanas hawaasni kiristaanaa hundi itti gaafatamummaa dhuunfaasaa bahachuu akka qaban dhaamaniiru. Maalummaa iccitiiwwan mana kiristaanaa hubachuun dubbii fayyinaaf faayidaa furaa guddaa akka qabu ibsame. Ortodoksonni iccitii mana kiristaanaa sirnaan hojiitti hiiknaan jireenya bara baraa ni argatus jedhameera. Jecha wangeelaa dhagahuun amantummaan kan jalqabu ta'us fayyinni dhala namaa guutummaatti fayyuun kan danda'amu garuu iccitiiwwan raawwachuudhaani. Gama kanaan maalummaa iccitii mana kiristaanaa hubachuun fayyinaaf ga'een inni qabu olaanaadha kan jedhan kutaa lallaba Finfinneetti lallabaa wangeelaa manbara mangistii qulqulluu Gabri'eel kan ta'an barsiisaa Yohaala Shaddammaqa inni tokkoffaan dubbii fayyinaa jechuun adabbii du'aarraa bilisa ta'uudha jedhan. Inni lammaffaan ammoo Waaqayyo beekuudha. Inni sadaffaan jireenya haaraa jiraachuu jalqabuudha. Kunis ammoo jecha Waaqayyootiin kanfaltiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhala namaaf kanfalee daandii isaa qabannee jiraachuudha jedhan. Inni afraffaan Waaqayyo fakkaachuudha jechuun barsiisaan kun itti dabaluudhaan hawaasni kiristaanaa tokko falaasama dhuunfaa isaatiin iccitii mana kiristaanaarraa fagaachuun fayyina iccitii beekuutiin argamu akka dhaban kaasaniiru. Dhumarrattis hawaasni kiristaanaa cuuphamuu qurbaana fudhachuu gaabbii galuu fi luboota waliin irra deddeebii wal arguun daandii fayyina jireenyaa bara baraa waan ta'aniif raawwachuu akka qaban dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Gumaan qulqulleettii mana kiristaanaa keessa jiran fayyaa xiinsammuu keessatti gumaacha guddaa akka qaban himame. Namoonni sochii guyyaa guyyaa isaanii keessatti fayyaa ta'anii jiraachuuf kan isaan barbaachisu keessaa fayyinni sammuu hunda caalaa barbaachisaa akka ta'e ni dubbatama. Fayyina yaadrimee jechuun maal jechuudha gaaffii jedhuuf deebii kan kennan ogeettii xiinsammuu kan ta'an Fiqirtaa Geetaahuun namni bu'aa qindoomina wantoota kanneen hafuuraatiin hariiroo hawaasummaatiin jabeenya qaamaatii fi kanneen kana fakkaatan fayyummaa yoo qabaatan fayyina xiinsammuu ni qabu jechuun ni danda'ama jedhan. Mukeenii fi biqiltuuwwan mooraa qulqulleettii mana kiristaanaa keessatti argaman gama fayyina xiinsammuu eeguutiin ga'ee isaan qaban olaanaa akka ta'e ogeettiin kun ibsaniiru. Dhumarrattis fayyaa qaamaa sammuu hawaasummaa fi hafuurawaa jedhamee waamamu. Fayyaa sammuu eeguu keessatti qulqulleettii manni kiristaanaa ga'ee guddaa akka qabdu ibsuun dhimmicha xiyyeeffannoon ilaaluun barbaachisaa ta'uu ogeettiin xiinsammuu Fiqirtaa Geetaahuun dabaluun ibsaniiru. Kophummaadhaan addunyaa keessatti socho'uun miidhaan inni xiinsammuu fi hawaasummaa irra uumuu guddaa akka ta'e ibsame. Dhalli namaa kophummaa akka filannootti ilaaluu akka hin qabnes hubachiifameera. Kophummaa yeroo gabaabaaf of dhaggeeffachuu Waaqayyootti dhiyaachuu fi barruulee adda addaa barreessuuf kan gargaaru ta'us yeroo baay'ee kophummaadhaan addunyaa keessatti socho'uun dhiibbaa xiinsammuu fi hawaasummaa irratti qabu guddaadha kan jedhan gorsaa hooggansa barnootaa fi xiinsammuu Dr. Qasiis Amsaaluu Ayyaala yoo ta'an namoonni kophummaa akka filannootti ilaaluun dhiphina kophummaa keessa akka galan taasisa jedhan. Kun ammoo of ajjeesuuf akka yaadan akkasumas of akka ajjeesan sababa ni uuma jechuun
yaada isaanii kaasaniiru. Namoonni kophummaadhaan jiraatan barumsa baratanis maatii horatanis akkasumas hariiroo namoota waliin qaban gidduutti kan isaan rakkisu akka ta'e dubbataniiru. Dhumarrattis namoonni namaan marfamanii kan nama dheebotan gaa'ela ijaaranii kophummaan kan itti dhaga'amuu fi ofii kootiin gahaadha kan jedhan yaaduun sirrii miti jechuun furmaata kanaafis hariiroo namoota waliin cimsuu akkasumas abbootii amantaa fi kadhannaa taasisuu isaan duree akka ta'an dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Tajaajiltoonni tokko galata yartuu fedhuun egeree mana kiristaanaa irratti rakkoo uumuu danda'u olaanaa akka ta'e ibsame. Ergaa Efesoon keessatti namoonni akka gammadaniif namootatti mul'achuuf jettanii garboota hin ta'inaa jedhu taa'eera. Jechoota kitaaba qulqulluu irratti hundaa'uun galanni yartuu nama miidhuu akka danda'uu fi jabaannee ofirraa ittisuu akka qabnu manni kiristaanaa qulqulleetti ni barsiifti. Akka addunyaattis yoo ta'e galata yartuu jedhu faayidaa kan hin qabne jedhamee hiikama. Wanta gootan hundumatti akka namaaf gootan osoo hin taane akka gooftaaf gootanitti ciminaan taasisaa jechuun kitaabni qulqulluun barsiisus yeroo ammaa garuu tajaajiltoonni mana kiristaanaa tokko hubachuun akka danda'amutti dhugaa jirurraa akka fagaatan ilaalamaa jira. Galanni yartuun gocha ergamaa furaa dadhabsiisuudha kan jedhan Maggaabii Haddis Samra'aab Kabbadaan ibsaniiru. Galanni yartuu bu'aa dadhabbii keenyaa lafuma irratti kan hanbisan waan ta'aniif akka salphaatti ilaalamuu akka hin qabne kan kaasan Maggaabii Haddis gamanumaan sirreeffamuu akka qabus eeraniiru. Dhumarrattis yaada furmaataa barumsa qulqulleettii mana kiristaanaa hojiitti jijjiiruun jiraachuun akka barbaachisuu fi daandii abbootii keenyaa duukaa bu'uun nurraa eeggama jechuun teechisaniiru. Itti dabaluunis fedhiin tajaajiltoota tokko biratti mul'atu kun tajaajila waldaa irratti qormaata ta'uu waan danda'uuf hatattamaan furmaata argachuu akka qabu dhaamaniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduu galgalaa isiniif qopheeffanne kanumaan goolabama. Qophiilee televezyiinii waldaa qulqulloota hafan waliin turtii gaarii.